akkam jirtu daawwattoota keenya oduu gaggabaaboo fi yaada uummataa qabannee dhiyaanne irraa qophicha waliin an Alamaayyoo Qannaati. Godina Harargee Bahaa aanaalee garaagaraa keessatti ji'oota sadii as hanqina roobaa fi bishaaniitiin hongee dhaqqabeen jiraattonni beelaaf akka saaxilaman jiraataan araddaa garbii tokko har'a Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Haaluma walfakkaatuun godina Booranaa keessattis sababa roobni dhabameen horsiisee bultoota jalaa horiin dhumaa jiraachuun himamaa jira. Usumaan Ukkumee gabaasa dabalataa akka ta'anutti dhiyeessa. Bara kana godinaalee Harargee Bahaa fi Boorana keessatti waan roobnii fi bishaan dhabameef beela dhaqqabeen jiraattonni godinaalee lamaanii rakkoo ulfaataa jala jiraachuun himame. Godina Harargee Bahaa araddaa garbii keessa jiraatan tokko har'a Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif akka himanitti sababa beelaatiin wal qabatee daa'imman lubbuun darbaa akka jiran dubbatan. Rakkoon uummata haraa mootummaa kanaarra madaabara hafalaa madaabara luuhinnaa yemii horii faana markaa gurguruu biqqii faana namarraa fuudhuu jira. Nama fiifuu beeltii mankaraatistee ilmaan itti bo'an kana torbetti irraa fuudhan. Beeltii araddaa teenyee qabi bazaalaa jii hoome jii kun hundi beeltii namni biyyaa yaa'ee bara beelaan deemachi irraa mojo tulul. Asiin ol hara aanaa haramaa kana deemu ijoolleen faan talumsee jira. Ijoolleen faan amma dhiyeenya kana amma ijoolleen isa guddaan namni gaa beelaa mootikee ture fayyaa dhabdee turmaariyan ta beelaan duudha irra guddaan si. Amma egaa gannarraa qabee ayi daa'amte amma asiitti roobni waan hin jirreef qoonqoon dhufatte namni haduu teessuma jira kanuma fayyisaa ijoolleenis akka fayyaa dhabaatte. Kukkufaatee dhuma duuti bakka. Ijoollee hormiisi waggaa shanii gadii ta'a waggaa shanii akkanu. Araddaa koome araddaa barzaalaa araddaa garbii sadii siin jirtan. Baatii sadii as akkana ijoolleen tun dhumudhi. Gargaarsi mootummaa hin jiru jennee. Jiraataan kun akka jedhanitti sababa beela hamaa gahe kanaan jiraattonni araddichaa qe'eessanii dhiisanii gara godina Eloo Abbaa Booraatti godaanaa akka jiran himan. Inni keenya kaasii jiruu fi jiraachuu dhabuudha namni. Miskiina jiru asirraa deemuudha. Duraanii nuti mootummaan karaa jiru abbaa booraa qubsiifne hin jiru namni miskiina jira. Maal gaafa ha danda'u godaanuma jira dulloomaa fi ijoollee warra dadhabaatu amamanii warri humna akkana inni qabne jiru deemaa jira amma makiinaa sadii arraan tanaa kun karaa jiru abbaa booraa jiraana jedhanii lubbuma isaanii siin deeman jiru. Gargaarsa tokko leedame maal gargaarsa gaafachaa ol danamaa jira haara addaa bulchuu. Beela gahee kanaan uummanni akka caalmaatti hin miidhamneef gama mootummaatiin gargaarsi godhame jira jennee gaafii gaafanneef haga ammaatti gargaarsi godhameef kan hin jirre ta'uu himuun balaan beelaa haala amma kanaan yoo itti fufe lubbuu namaallee gaagahuu akka danda'u beeksisan. Haaluma walfakkaatuun godina Booranaa aanaalee garaagaraa keessatti sababa hongeetiin horsiisee bulaa jalaa qonqinna bokkaa fi bishaaniitiin horiin dhumaa akka jiru jiraataan aanaa bulee horaa tokko har'a Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himan. Maan jiru bokkeenni haleeroo samiitiin jalqabee hagamaan jiru bakkaacaama horiin hin obbaasa gara goomolee ta'an garuu gara duraan sodaachisa yoo akkanaan itti fuufa amma horiin dhumateera horiin sun waan wanni inni gabaa baafateeti ittiin beela ba'ee yeroo dabru beelaa yoo bokkeenni hagayyaa ka duraan eeggatan hin dhufin iddoo rakkisaa hin sodaachisa namaaf huyyu. Jiraataan aanaa bulee horaa bilbilaan dubbisne kun akka himanitti jiraattonni godina Booranaa kan daangaa keeniyaatti dhiyaatan daangaa cabsuun gara keeniyaatti godaanaa jiru. Kanneen Itiyoophiyaa keessa jiran immoo iddoo itti godaanan waan hin qabneef horiin margaa fi bishaan dhabuun harkaa dhumaa jiraachuu dubbatan. Uummanni galii ol gara Gujii kun galii olii gara baddaa godaana. Hagara Booranaa gara deemullee hin jiru sun achumatti midhaan goge sun itti guuruu jira. Yoo sun dabre sun sodaata sunillee ni bokkeenni hagayyaa kun yoo bu'ee jedhe malee sodaata. Ka Booranatti aanu hagara Keeniyaa aanu gabaalletti godaana wal keessa godaana sun achi aanu. Asirri olaanu immoo fulaa dhaqu biraan qabu. Yeroon uummanni kun qabu yoo mootummaan dhaqqabee hin gargaarin carraa miidhama malee wanti inni eegatu tokkollee hin jiru hin miidhamu jiru. Amma achi immoo gara bonaatti yoo akka bokkeenni kun hin dhufin deeme biyyitti ifuu guddoo sodaachisaa bara kana. Godina Booranaa keessatti pirojektii bishaanii guddaan hanqina bishaanii godinichaa fura jedhamee mootummaan jalqabamee ture sababa hin beekamneen dhaabbatu isaa miseensi gadaa Gujii tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himuun isaanii ni yaadatama. Atileetonni Itiyoophiyaa 4 kan yeroo darbee wal dorgommii shaampiyoonaa dargaggoota addunyaa Ameerikaa kutaa biyya Oregon magaalaa Yuujiinitti dorgomame irratti miliqanii turan kooluu galtummaa gaafachuuf qophaa'aa jiraachuu isaanii gaazexaan The Register Guard jedhamu gabaase. Gaazexaan kun gabaasa kana kan dhiyeesse odeeffannoo atileetonni arfanuu
Polisi University Oregon if Kenan Iran hubat de jedera. Gabas dabalata akatam tudiata. Itigafatam tun wajjira dhimma lammummaa fi immigireeshinii mootummaa Ameerikaa akka jedhanitti seerri mootummaa federaalaa odeeffannoo nama koolugaltummaaf iyyatu baasuun dhorkaadha. Haa ta'u malee namoonni hedduun dhiibbaa siyaasaa fi rakkoolee biraatiin dararaa isaan irratti raawwatu baqachuun mootummaa Ameerikaa koolugaltummaa gaafachuu isaanii himaniiru. Akka gaazexaan The Register Guard gabaasetti atileetonni Itoophiyaa kunneen yeroo ammaa daa'annoo koolugaltummaa argachuuf waraqaa iyyannoo gaafataniiru jedha. Polisii Yuunivarsiitii Oregaan akka jedhutti immoo hanga ammaatti miseensi atileetota kanaa ifatti iyyannoo koolugaltummaa gaafatan hin jiran jedheera. Atileetonni Amaanu'eel Kabbadaa, Dureetti Ida'oo, Maazaa Kabbadaa fi Zarituu Muhammad jedhaman dhuma ji'a adoolessaa bara 2014 iddoo qubatanii turan kan Yuunivarsiitiin Oregaan kenneefitti osoo hin deebiin hafuu dhabuu isaanii gabaasnee turre. Egaa daawwattoota keenyaa oduun ammaaf jiru kanumaa amma immoo gara qophii yaada uummataa isiniif qophaa'ettan isin affeeraa qophicha waliin turtii gaarii. Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo kun qophii yaada uummataati. Qophii yaada uummataa kanarraaf jennee qiqqindeeffannee qabannee dhiyaanneerra. Qophii keenya har'aa keessattis akkuma kanaan dura yaada uummataa kan sagalee fi barreeffamaan nu qaqqaban isiniif dhiyeessina. Gidduu gidduuttis sirboota isin affeerraa nu waliin turtii gaarii. Dhaamsa barreeffamaan torbee kana nu qaqqaban kanarraaf jennee yaada maamilli keenyaa Kumay Qaasim Saawud Arabiyaarraa nuuf ergeen eegalla. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork miidiyaa uummataa kan ija jaame banuu baay'ee isin jaallannaa nu jabaadha jedha. Tigii Taaddasee ammoo akkam jirtu warri Oromiyaa Miidiyaa Neetwork nagaa keessanii isin jaallannaa hojii gaarii hojjetaa jirtu jabaadha nuun jedhaniiru. Abdul Baarii Taahir ammoo yaa warra Oromiyaa Miidiyaa Neetwork galatoomaa seenaa uummata Oromoo iyyaafattanii dirreetti baasaa jirtu gaaffii fi deebii isin dargaggoo abbuu qorkee waliin gootan ijoollee Oromoo baay'ee mudatee ammas mudataa jira. Seenaan isaa kan nama rifachiisu yoo ta'us anillee rakkoo akkasii kana dabarseen jira. Waan hundaafuu abbuudhaan baga Waaqayyo si baraaree har'aan si gaheenaa jedha. Nutis nagaa kee ittiin geenyeerra jenna. Sorsaa Taammanee Lammii Araarsoo Gammachiis Quubsaa fi Habtaamuu akkasumas daawwattoonni keenya hedduun ammoo akkam jirtu hojjetoonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwork qophiin keessan gaariidha jabaadha yoom qilleensa irratti deebitu jechuun gaaffii nu gaafataa turaniidha. Nutis kunoo akkuma waadaa galaa turree argamneerraa obsaan nu eeggachuu keessaniif galatoomaa jenna. Ahmed Kamaal ammoo ishoo jabaadhaa hojii gaarii hojjetaa jirtu harka walqabannee yookaan tumsas waliif taane kana caalaa deemuu fi hojjechuu akka dandeenyu mirkaneessaa jirtu gamtaan yookaan galma yaanne gahuu dandeenya jabaadhaa jedha. Daawwattoota keenyaa sirba tokkoon booda gara dhaamsa uummataatti deebina. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u jenna. Yeah.
kararamte Fia duyo matala latte je chana mahama oirra khayatte ruba fia duyo matala latte je chana mahama oirra khayatte hadatu ayyotu siva chapte anu magudi so bayondararamte anai pimparim bulti siva chapte anu magudi so bayondararamte hadato armeto hadato ayoto takasi wanjirtu hada fi khabajun dirkama rabbitu hada fi hada takasi wanjirtu hada fi khabajun dirkama rabbitu hada to karnetu hada to ayyoto Shirya hane to ana tu sifjira hanganan sifjiru hiya dawinara Abshirya hane to ana tu sifjira hanganan sifjiru hiya dawinara Adato harmetu adato ayoto Uganda wattu ta Kenya sirba da wattani takabwartan abdi qamna ya da wattu ni Kenya nu erganit yo debinu ammo motumma alamayyo fi mursi mahammed akkasumas da wattu ni Kenya heddun oromia media network satellite irratti debinu sa heddunu gammachi se hu jabadda kanne nu jedanida galato ma jenna wale lenca saudi arabia irra harkafune kabajamto ta qopesito ta oromia media network naganko kanjalala bakka jirtanitti isin hagawu hanqinikeessan hanqinakeenya jabinikeessan jabinakeenya isin walin jirra jabaadda nun jedhu bekan gulumma ammo yo madalli kafte walaloko kana qillen sarana afolcha jira walaloonu fergejira bekan walaloonu ferge era wantef yero qamnu walin amma tokko irra yesina walaloon saas jede muknikotto numat wal fite jede muknikotto jajalla kenyetu nutite yaatto lakki gamas miti dubas miti dinni numat wal fite jedani mukenni dur tokku maturre maqan kenyes muka amma garu dibba birbirsaf dumuga waddeessaa fiqiltu andoodeef ancabbi baargamoo fiqiltu jedhan dhugaa rabbi dodotaaf birbirsaa makkanniisaaf waatto gargar nu fageessuuf nu kennan mallatto hundeensaa tokko ta'uus yaannisaa sagaltamaa eenyu wajjin jirtaa eenyu siif amanamaa kanaafuu mukniqottoo dafee walii hagaluu ta'uu baannaan gadheedha duubnisaa gadin galuu hundee buusee baasee hundumaa qoradhee numatu wal fite jedhe mukniqotto jechuun kan nu fergee beekan gulummaati galatoomi jenna
اگان داوتو تکینیا کپی کینیا کن یاد اومتا راکی ستی یاد هندگی سنو گوماچ تانیف گلت گودا ارگت آجچا کپی کینیا هر را اسمار رتت امر را یاد که سن یومی لی نر را هنچتین جچون تربه کپی برون هاگا والارگنو تی نگان نتران هاوی کینیا